Mucayyoo maaliin mucaa boochiste? Abbaa manaa lama heerumtee sadaffaadha kun jechaaru. Bara kana. Abiddeeru tasuusi. Ani dhiifama naa godhaa malee uummata na dhaggeeffadha. Dhiifama naa godhaa malee mixoon kuni mixaa fi mixoo kana miti amma kan dogoggora qabu. Warra amantaati. Dhugaa rabbi warra amantaa dogoggora qaba. Wal tirkisanii fidanii wal tirkisanii. Maal warra amantaa dubbii gaana dhiisaayii gandummaadhaan jedhanii dhaabaa jiran malee deema wajji maraadhaa achi jedhaniini. maali kun amma gaa'illi Ijoollee waa'ee amantaa fajinaa Baga wanti sin fide baga tokko sin taasise jedhamu. Abibti amma sin dhaggeeffatu ishii nam caala nam ishii namni tokko na caalaan beeku dhugaa rabbi. Ishii namni tokko na caala mistira ishiin beeku na caalaadha hiriyaanis anaaf ishii eenyutti ishii na caala ishiin beeku dhugaa rabbi. Gini ina sittan ma dhaggeeffadhu. Ina dhaggeeffadhu sittan himaani. Meeqa akka ishiin qabdu beekuu hin danda'a. Maaliif akka hiite beekuu hin danda'a. Kuni warri amma dubbii qabbaneessaa jiru isaaf hin jiru dhugaa rabbi. Mee lubbuu dhugaa rabbi nutti duratti ishiin himtee jirti. Ani bilbila biran turre namannaa dawwalee deeme sii galee hin dhageenye akka ishiin kootu keessaan foolon adeemsiitii na eebbisi. Suusi fakkeenyaaf tidaarii tokko gaa'ela tokko uummattee waan garaagaraatiin hiikuu dandeecha be lubbu. tokko hiikte ammas immoo tokko kan dhiyeesse immoo kan lammataatiif daa'ima dhiyeessire. Tokko akkamitti tokko heerumte hiikte kan lammaffaa maaliif hiikte mucayyoon tun? Akka daa'ima qabdu maaliif dhoksite? Akka dhirsa gizee lama heerumtee dhiiste maaliif dhoksite? Mucaan kibra nitsinnaa ishiita fudhadheet inni nama kabaja qabdu dubartii kabaja qabdu dubartii amantaati jedhee Dubai durasa aarsaa meeqa kaffalee Dubai durasa dhufe maaliif itti taphachuun barbaachise maaliif itti himne duraan? Inni hin jiru gashti inni hin jiru dhiis inni qaata sokke inni qaata yoo naa qaata bade. Wayyoo. Amma yoo isheen akka jechuuti. Dubbadhu maali? Dhugaa dubbachuuf jechaadha. Garuu bisaan garuu baga nageenya bu'uunsaa garuu akkas wanta tolu miti. Borullee har'aaf ajandaa dhaabbate malee boroo ajandaan kun hin dhaabbatu ammayyuu. Boroon da'uun ho'aadha. Boroo ho'aadha dhiisati waan biraatu gabbaa boroo. Hin dhaabbatu. Maaliifi dogoggora deeman waan ta'eef hundi isaanii. Ani ishiirraan lolaa tureeyyu balleessaa guddaa qabdi. Mucaa kanatti ganaa osoo jaalalan jammariin gizee goddanyinnatii fiqirii jammaruudha jedhan seenaa ishii hunda itti himuu qabdi iyyuu sila odoo jaalalan jalqabi. Sii galee mucaan kun mucaa amantaati nama faarfannaa baasu sini galee akkamitti akkas goote Oromoo. Nama qallaalaa miti dhugaa rabbii dubbachuuf taana. Nama aarsaa meeqa ishiidha jedhee. Suusii amma maal jettee? Naan galle qoyo amma na dhaggeeffadha. Amma dingiliin qabduudha fi sagalee ta'aa turre sagalee ta'uu deemna kan dura mucaan bareedaaf sagalee ta'aa. Lakkii tokko la wanta achirratti nama aarsu mochaadha dhugaa dubbachuuf jechaadha. Isaan lamaani kan dubbiin mucaadha kan viidiyoo poosti godhate warra gidduu deemtuudhaan. Otoo uummanni kun gidduu deemee hooyi jechuu baate mucaan kun eessatti argama sallee. Keessattuu dhugaa rabbii namni akka hiitti harkaan hirriiba dhabee dhugaa masaatii meeqaas gubbaa taa'aa bute dheengadda galgala gaafanni gadi ba'ee viidiyoo hojjeta san halkan san jechuudha inni halkan hojjeta miti uummanni amma lafa bariitti gastii irra taa'aa bude jechuudha sinii galee. Gizee isaa walitti Kanaafiyyuu barbaadanii argamanii irra wanti fidanii jennaani jenneet qobbaa gidduu jedhamee deemtu seeqala ta'aniim. Nadaga obboleesso nu ganaa birraan baa sabbara lishooyi Dubaay keessatti birraan baa sabbara lishooyi jennee qobbaa jirra akkamitti akkana gooti mucaa kan dhugaa rabbi akkamitti akkana gooti. Ajaa'iba guddaa. Inni bootaan deemnatti sokkeen jettu saayii bichaa miti maal jette moo mammoo takka turte sila maal jette bakka dura mana ba'eessanii qalabatii samaanaa kollachitti gateen ba'ee jette nama 3,000 gubbaarratti. Akka jettutti dura samaanaa qabdi samaanaadhaan turte natti fakkaate qalabatti saniyyuu mana niitii madaamii dura hojjette achi madaamiin argitesan mitiire achitti gatee ba'ee jette manni dubbatti waa baay'een ta'ee waa baay'ee seenaa baay'ee dabarsee maali kaashii waan ishiin haftu waan ishiin dhiisuun beekun waa gurra koona dhukkubee booddee deemee waagi dingiliin hin jiru ni qaata sokkee dhiisi micaa tokkitti takka moo lama jettan kan biyyaa qabdu am rabbi ishii lafaa guddisu. Amma isin maal jiru dingiliin marguu qabee rabbe biyya araba kana. Dingiliin qabdi maal asatti marguu qabee madaaltu.
Rakkoon hin jiru suphaati. Marga na disite. Hai. Ubada. Wene bukan ya. Lupu. Isa dingilin ni marga yette. Satti marga si. Suphaati. Marga yette salbanne. Jaltu na rege padu jadi sih kata dia mau jaltu aja jalan turte isin kade mas isin kade garu isin kade ko Nu akan tu malah bagian aku tu torsinya. Jadi punya murah bishan punya nu borak jelas pakai tu punya nu ranjur ber. tu guys isin kade nama kuma nama yerosa nama kuma nama di foto ko jala jala Tu. ani arsi Arsin kana kabbata hinga musin Arsi tanadhe shawatin gudadhe temiti mo akazi. la anur go shawada la anur mano iddi ko gosni ko shawada anur go mardi dade anur go arsidade Fahori warra kabud ahimate amma fahori jara amma shawafi arsirra jara fahori wante fi isan ganna lisan jette tidisa. Mama ka genduma wana hingetu wani kinistu wallahi man kristosi san dubbat ana kami deroshi mica gasti ratul baste yette fula jika kana gara sirki tasbusta sani an sirki skrini bil bilad afsita yunse Bakashin itina gudde shukara nati kaste sinit mana ragge fadna. Gize wal fune gadam akkamti jagecha wallahi narum zaytaka. Indi kana dugase akkamti jagecha wallahi narum jadani jadde tibar jaltu akkas jechum bar dubarti kabaja kab dubaran kana akkas jettu sinigale dubarti kabaja kab dubar kana akkas jettu sigale kuni kolkolle nirri lama cambe akkamti ganama na jagecha wallahi nare gafaran fay chigrina rahadara jettibar kana oromo miti oromo di si bangare ni dalle bella fakai kana usada ra dubbatina kan tala kolkolle udu diga ayya aku kana aku kana shanaka Agarame achitti galata taisi soorate. Hatti badan amma le barisin kuyada jijjirse malee suuseni araramani barjarru kuni jette fidde amma isin turfe yaada jijjirse majaw yaada jijjiru sontane salam dhugaa rabbi nama kabaja qabu inatti fakkaate micayyoon tun kabaja wasi nama fadulummaa qabu natti fakkaate dhugaa rabbi duruma nama Alte beektamu yaani durbummaan dhugee saashiitirra ganama argatu wallaala jechuudha akkas taane yaana asoinaafifti anamma suusee durbummaan hin jiru irratti sagalee sobanii miti bar nama sumeheeti miti bar nama kabaja qabu bar nama dubartii bira ga'een beekne bar mucaan kun mucaan nama dubartii bira ga'een beeknedha dhugaa rabbi tun woshee micaa keenya dhugaa rabbi kana dingiliin fudhatti dingiliin keessaa fudhatti dhaqee kun hoddin dingilii fudhachuu dhufee